Tore totoba auso nasiro dole faka hawasilalenji sodika arkalachu dinan harmamuran harka kanu dinan harka muran sanyi balle sudaf isa gara bintu dana damsan gochi afanama hindubanes humna adda galaanitti dhamanii jiraachuu sadarkaa odeeffannootti malee qabatamatti arginee waan hin beekneef lubbuun jiraachuu isaaniitu afaan guuttannee dubbachuun nutti cimaa ja'umaatiin hidhamtoonni siyaasaa kunneen qondaalota olaanaa adda bilisummaa Oromoo yoo ta'an manni murtii olaanaa federaalaa yeroo garagaraatti bilisa isaan baasuun akka hiikaman murteessee ture. Haa ta'u malee koomishiniin poolisii Oromiyaa ajajaa mana murtii fudhachuu diduudhaan shakkamtoota kana waggaa tokko oliif harka isaa tursiisee jira. Dabalata qabna. Fulbaana 28 bara 2020 akka tibba ayyaana irreechaa mana hidhaa duraan itti hidhamanii turan qajeelcha poolisii magaalaa Galaan keessaa kan baafaman qondaalota adda bilisummaa Oromoo fi gaazexeessitoota Saabaa'oo baay'inni isaanii 10 ol ta'an ture. Tibba sanii sababa sodaa nageenya hidhamtootaaf jechuun qajeelcha poolisii keessaa baafamanii gara kaampii poolisii humna addaa Oromiyaa magaalaa Galaan keessatti argamutti akka isaan dabarsan miseensi maatii qondaalota kanneen OMN'tti himee jira. Erga siyaas Koloneel Gammachuu Ayyaanaa gara Finfinneetti, Dr. Gadaa Oljirraa gara Burraayyuutti, Obbo Abdii Raggaasaa gara qajeelcha poolisii Galaanitti yoo dabarsane. Gaazexeessitoota sagalee bilisummaa Oromoo ammoo guyyaa murtaa'eef duukamitti erga dabarsaniin booda dhiyoo gadi lakkisu OMN gabaasaa turuun ni yaadatama. Lammii Beenyaa Daawit Abdataa Gadaa Gabbisaa Battee Urgeessaa Mikaa'el Booranii fi Kennasaa Ayyaanaa ammoo kaampii poolisii humna addaa Oromiyaa Galaan keessatti hambifamu. Odeeffannoon yeroo adda addaatti marsaa hawaasummaa irratti himamuun dhaga'uun alatti maatiin waan qabatamaa akka quba hin qabne Oromiyaa miidiyaa neetworkiitti himanii jiru. Fulbaana 28 bara 2021 irraa eegalee maalirraa akka isaan jiranis ta'e lubbuun jiraachuu isaaniitu qabatamatti waan beeknu hin qabnu kan jedhan miseensi maatii qondaalota kanneen keessaa tokko. Isaan arguu dhabuu keenyaaf yeroo adda addaatti iyyannus furmaatni osoo hin argamin jira jechuun himama. Gara waajjira poolisii Galaan erga deemanii amma gara ji'a 7tiif deemu. Kaampii waraanaa magaalaa Galaan kana keessa jiraachuu isaanis infoormeeshiniidhuma achi jiru waan jedhu infoormeeshiniidhuma arganna malee nuun akka maatiitti qabatamaadhaan achi jiraachuu isaanii wanti nuun beennu ijaan wanti nuun argine tokkollee hin jiru jechuudha. Hidhamtoonni siyaasaa kunneen qondaalota adda bilisummaa Oromoo olaanoo yoo ta'an manni murtii olaanaa Oromiyaa fi federaalaa yeroo garagaraatti bilisa isaan baasuun akka hiikaman murteessee ture. Haa ta'u malee koomishiniin poolisii Oromiyaa ajajaa mana murtii fudhachuu diduudhaan shakkamtoota kana waggaa tokko oliif of harka tursiisee jira. Miseensi maatii qondaala adda bilisummaa Oromoo OMN dubbise kune qondaalonni adda bilisummaa Oromoo olaanoo kan kaampii humna addaa poolisii Oromiyaa Galaan keessatti hidhamanii jiran waliin wal arguu dhabuu isaaniitiif ji'a 4 ol lakkoofsisuu hime. Nyaataa fi uffannaa yeroo geessinuuf kaampii isaan jiru jaaman sanirraa kiiloomeetira muraasa kan fagaatu qajeelcha poolisii magaalaa Galaan erga keenye booda achirraa poolisiin fuudhee akka geessuuf taasifamaa jira. Uffataa fi nyaatni nuti isaaniif geessinu kun dhaqqabaa fi dhaqqabuu dhabuu waan quba qabnu hin qabnu kan jedhu namni kun lubbuun jiraachuu isaaniitiif ragaa qabatamaa hin qabnu jechuun OMN'tti himame. Yeroo sana jalqaba yeroo dabarsan sana haala ayyaana irreechaatii irraan kan ka'u nageenya isaaniitiif yaaddoofne kan jedhanidha kan isaan achi dabarsanii yeroo guyyoota muraasa booda immoo hin deebi'uun hin jedhame isa booda garuu guutummaa guutuutti sababni isaan nuuf laatan tokkollee hin jiru jechuudha. Bakka sanatti bakki sun kaampii waraanaa gatii ta'ee fi bakka sana deemtanii argachuu hin dandeessanidha ajandaan jedhu malee maaliif sababni isaa wanta jedhu irratti wanti isaan deebii laatan hin jiru jechuudha. Tibba dabree mootummaan Bilxiginnaa hidhamtoota siyaasaa galmee 3 jala turaniif maqaa dhiifama taasisuu jechuun yeroo hiiketti mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa baaseen hojiin hidhamtoota siyaasaa hiikuu jabaatee itti fufe jechuun ibsee ture. Haa ta'u malee Oromiyaa keessatti ammallee sababa siyaasaatiin namoota nagaa hidhuun kan duraa caalaa jabaatee itti fufee jira. Qondaalota adda bilisummaa Oromoo dabalatee hidhamtoonni siyaasaa adda addaa harka mootummaa naannoo Oromiyaatiin to'atamanii jiran ammallee hin hiikamne. Oduu teenyatti aanuun paartiin Koongireesii Federaalawaa Oromoo ibsa amajjii 18/2022 baaseen waggoota muraasa asitti ajjechaan suukanneessaan Oromiyaa keessatti akka malee gocha baratamaa ta'aa jiraachuu isaa
yaadachiisuun Oromiyaa godinaalee adda addaa bakkeewwan ajjechaan qaamolee nageenya mootummaatiin itti raawwataman heeruudhaan yaadachiise. Ajjechaan suukanneessaan akka kanaa baratamaa ta'aa dhufuudhaan uummanni burjaaja'uu fi sodaadhaan akka waan haaraatti ilaaluu dhabaa dhufaa jira waan ta'eef kun nama yaaddeessaa jechuun hammina gocha gara jabeenya kana balaaleffata. Siraash Sabaa gabaasa qindaa'aa keessatti isiniif dhiyeessama. Koongirensii Federaalaa Oromoo qaamolee mootummaa to'annaa seeraa fi mana jireenyaa keessaa lammiilee gad baasuun ajjechaa irratti raawwatan seeratti dhiyaachuu qabu jedheem. Paartiin Koongirensii Federaalaa Oromoo ibsaa Amajjii 18 bara 2022 baaseen waggoota muraasa asitti ajjechaan suukaneessaan Oromiyaa keessatti akka maleem gocha baratamaa ta'aa jiraachuu isaa na yaaddeessa jechuun godinaalee Oromiyaa adda addaa bakkeewwan ajjechaan qaamolee nageenya mootummaatiin itti raawwatan heeruudhaan yaadachiisee jira. Qeellan Wallaggaa magaalaa Dambidollootti addabaabaayii irratti baasuun dargaggoo Amaanu'eel Wandimmuu ija hawaasaa duratti qaamolee nageenyaatiin ajjeefamuu kan yaadachiisu Koongirensii Federaalaa Oromoo ajjechaan wal fakkaatan godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee Shawaa Lixaa aanaa Baakoo Horroo Guduruu aanaa Jimmaa Raaree Bunoo Baddallee keessattis yeroo adda addaatti raawwatamuu ibsa. Ajjechaan suukaneessaan akka kanaa baratamaa ta'uu dhufuudhaan uummanni burjaajii fi sodaatiin akka waan haaraatti ilaaluu dhabaa dhufuun isaa waan nama yaaddessaati jechuun haminna gocha gara jabeenya kanaa balaaleffata. Torbaanota muraasa dura ajjechaan rifaayisaan abbaa gadaa Karrayyuu kan ta'an Kadiir Hawaasii fi tuuta gadaa Michillee walumaa gala namoota 16 irratti godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaalleetti raawwatames yakka daangaa maleessa uummata irratti raawwatamedha jechuun Koongirensii Federaalaa Oromoo ibsa keessatti yaadachiiseetii jira. Ajjechaa gara jabeenyaa uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru kun dhaabbachuu qaba kan jedhe Koongirensii Federaalaa Oromoo qaamolee mootummaa ajjechaa kana keessaa harka qaban qoratamanii adda baafamuun seeraaf dhiyaachuu qabu jechuun gaafateetii jira. Qondaalonni bilxiginnaa damee Oromiyaa ajjechaa jila abbootii gadaa Karrayyuu tuuta gadaa Michillee irratti raawwatame gara dabarsuun itti gaafatamummaa dheefaaf shira biroo xaxaa jiraachuu maddeen keessoo sirnichaa saaxilane. Manguddoonni Karrayyuu 18 gara Finfinneetti geeffamuun ajjechaa sana shaniitu raawwate. Shanee balaaleffadhaa jaanii dirqisiisaa akka jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetwork maddeen irraa odeeffatetu jira. Maammat Fantaallee bal'ina isaa isiniif dhiyeessee jira. Qondaalonni bilxiginnaa damee Oromiyaa ajjechaa jila abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatan gara dabarsuun gaafatama jalaa ooluuf shira biraa qopheessaa jiraachuu maddeen keessoo saaxilan. Ajjechaa abbootii gadaa Karrayyuu tuuta gadaa Michillee hordofuun koreen dhimmicha qorachuuf dhaabbate. Ajjechaan sun ajaja mootummaa naannoo Oromiyaatiin kan raawwate ta'uu mirkaneessuusaa maddeen keessoo sirnichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii turan. Dhugaa kana awwaaluuf gareen Shimallis Abdiisaa, Fiqaaduu Tasammaa, Awwaluu Abdii fi Araarsaa Mardaasaa Adriyaanaa Fantaalleetti ajaja dabarsuun shira xaxaa jiraachuun dhagahame. Manguddoo Karrayyuu lakkoofsan 18 ta'an maqaa araaratiin dirqisiisanii fuudhuun ajjechaa kana kan raawwate shaneedha jechuun ragaa bahaa ajaja jedhuun doorsisaa akka jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetwork qaamota dhimmichatti dhiheenyan hordofaa jiran irraa mirkaneeffatee jira. Wayituma manguddoon 18 ajaja Awwaluu Abdiitiin aanaa Fantaallee irraa fuudhamuun magaalaa Finfinnee kan geeffaman yoo ta'u manguddoota kanneen Abiyyi dabalatee hooggantoota olaanoo bilxiginnaa dubbisiisuuf karoorri qabamee jiraachuus maddeen saaxilanii jiru. Sababa rakkoo ijaarsa faayidaa fi neetworkii hooggansaatiin dhibdeen keessoo bilxiginnaa damee Oromiyaatti uumame babal'atee sadarkaa diigumsarra gahuu isaatiin wal qabatee iccitiin paartichaa dhimma saamichaa fi ajjechawwan biroo Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru irratti wal saaxilaa turuun isaanii kan yaadatamuudha. Kan hordofee ajjechaan jumlaa abbootii gadaa Karrayyuu tuuta gadaa Michillee irratti raawwatame ajaja mootummaa naannoo Oromiyaatiin ta'uu koreen dhimmicha qoratu mirkaneessuu hordofee itti gaafatamummaa kana fudhachuu diddaaf gabaasni kun gurra uummataa akka hin dhaqqabneef shira guddaa taasisaa jiraachuun ifameera. Haqa dirree jiru dhoksuu fi itti gaafatamummaa seeraa dheefaaf manguddoo hawaasa keessaa funaananii shaneetu ajjechaa kana raawwate jedha. Shanee balaaleffadhaa jechuun diraamaa madaalaan kaafne hojjechaa kan jiran ta'uu maddeen OMN odeeffannoo kanatti dhihootaan ibsanii jiru. Oduu keenya gama birootiin kaaba Oromiyaa Walloo aanaa Daawwaa Caffaa dabalatee kanneen hafan biroo keessatti waraanni mootummaa ajjechaa jumlaa raawwate. Godinicha keessatti namoonni ji'ootaan dura hidhaman hedduun mana hidhaa adda addaa keessaa baafamuun ajjeefamanii raasaa gubbatti gatamanii jiru. Isaan ajjeefaman maatiin akka hin awwaallanne hidhattoota mootummaatiin dhoowwamanii jiraachuu maddeen keenya garasii OMN'tti himanii jiru. Aanaa Harxummaa Fursee mana hidhaa Caffaa Roobit qofa keessaa namoonni baafamanii ajjeefaman 3 yoo ta'an reeffi isaanii ammoo iddoo Intalee jaamutti akka gatame odeeffanne.
Oduma wal qabateen godina Wallagga Bahaa aanaa Sibuu Shiree ganda Jaarsoo Yaamaa Jaamutti waraanni Bilxiginnaa barataa kutaa 8ffaa kan ta'e Abdataa Baacaa Jaamu badii tokko malee shaneef nyaata geessite jechuun naannoo mana maatii isaatti rasaasaan ajjeesuun himame. Abdataan hawaasa naannoo keessatti nama ilaalcha gaarii qabu yoo ta'u mana amantaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Jaarsoo Shiree keessatti tajaajilaa kan turee fi koree faarfattoota waldichaa akka tures jiraattonni naannichaa himanii jiru. Ajjechaan wal fakkaataan lixa Oromiyaa aanalee garagaraatti maqaa shanee gargaartu joon raawwatamaa kan jiru yoo ta'u sababa neetworkiin badeef odeeffannoowwan danuun dhokataa akka jiran maddeen keenya eeranii jiru. Waltajjii Bilxiginnaa damee Oromiyaa Adaamaatti taasifamaa jiru irratti waldura dhaabbannaa guddaan uumamuun dhagahame. Waltajjii gamaagama hojii mootummaa fi paartii ja'uun kan magaalaa Adaamaatti taa'amaa jiru irratti dabballoota Bilxiginnaa damee Oromiyaa fi qondaalota sirnichaa gara gadii gidduutti waldura dhaabbannaan guddaan uumamee akka jiru maddeen keenya keessoo sirnichaa Oromiyaa miidiyaa neetworkiitti himanii jiru. Ka'umsi waldura dhaabbannaa dabballootaa kun dhibdee keessoo sirnichaa irratti babal'ataa dhufee fi saamicha qabeenyaa hooggansa sadarkaa naannoo neetworkiin ijaaramee taasisaa jiruu fi komii uummataa dabalaa dhufee akka ta'es beekameeti jira. Keessumattuu dabballoonni sadarkaa godinaa fi magaalota irraa waltajjii kana irratti hirmaataa jiran uummanni komii bal'aa sirnicha irratti kaasaa jira. Sababa kanaafis yeroo kamittuu fincillee uummataa to'atamuu hin dandeenye ta'uu mala jechuun yaaddoo qaban kaasuun isaanii maddeen keenyaa kun himanii jiru. Dabalataanis haalli nageenyaa guutuu Oromiyaa keessatti sodaachisaa ta'uu caasaan bulchiinsaa gargaarsa waraanaa malee sochii bobbaa hojii taasisuu akka hin dandeenye akkasumas ukkaamsuu fi ajjeesuun dabballoota Bilxiginnaa amanamoo ta'an dabalaa dhufuu kaasaa jiru jaamee jira. Dabballoonni gara gadii jiran kun kana malees sochiin diinagdee guutummaatti dadhabu tajaajilli caasaa mootummaa uummataaf kennamu dhaabbatu wal amantaan mootummaa fi uummata jidduutti dhabamuun kan babal'inaan ka'aa jiru yoo ta'u rakkoolee kana hundaaf ammoo kan itti gaafatamuu qabu hooggantoota Bilxiginnaa Oromiyaa akka ta'an sodaa tokko malee waltajjii kanarratti dubbatamaati jira. Paartiin Bilxiginnaa damee Oromiyaa ibsa tibba kana baaseen jeequmsi siyaasaa hooggansa jidduutti dhalate burjaajjiin uumamuu kan amane yoo ta'u ka'umsi rakkoo kana ammoo odeeffannoo sobaa fi hamii hooggantoonni paartichaa olaanoo naamusa paartii cabsuudhaan facaasaa jiran jechuun farrajuun isaanii kan yaadatamudha. Maqaa gamaagama hojii mootummaa fi paartii joon waltajjii dabballootaa kun gaggeessummaa obbo Shimallis Abdiisaa fi obbo Fiqaaduu Tasammaatiin magaalaa Adaamaatti taa'amaa jiraachuu maddeen oduu sirnichaas mirkaneessaniiti jiru. Oduu teenya xumuraatiin waraana waggaa tokko oliif Itoophiyaa keessatti deemaa jiruun hanga ammaatti loltoonni Bilxiginnaa fi milishoonni naannolee walumaa galatti 200 caalan ajjeefamuu akka hin oolle African Confidential maddeen isaa wabeeffachuun gabaasee jira. Humnoonni Tigraay tooftaa duubatti deebi'uu hordofaniin kasaaraa guddaa osoo hin kaffalin tooftaa fi tarsiimoo filataniin naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa bahuu danda'uu isaanii ibsatee jira. Xiinxalli gaazexaa African Confidential gabaasa qindaa'ee Naayimaa Umartu dubbisa. Waraana adeemsifamaa jiru keessatti loltoonni Bilxiginnaa 200 caalan ajjeefamuu African Confidential gabaase. Waraana waggaa tokko oliif Itoophiyaa keessatti adeemaa jiruun hanga ammaatti loltoonni Bilxiginnaa fi milishoonni naannolee walumaa galatti 200 caalan ajjeefamuu akka hin oolle African Confidential maddeen isaa wabeeffachuun gabaasee jira. Humnoonni naannolee fiinxaaleeyyiin Amaaraa fi waraanni Bilxiginnaa walumaa galatti 400 ta'uu humnoota Tigraay loluuf bobbaasuu isaanii mirkaneeffadheen jira kan jiru. Gabaasni kun kanneen keessaa yoo xiqqaate walakkaan waraanicha keessatti lubbuu isaanii dhabuu barreesseeti jira. Waraana kana keessatti humnoonni Tigraayilleen kasaaraa hedduu keessummeessuu tuqeetiin jira. Barruun African Confidential kun ta'us dandeettii loltummaa fi gahumsa waraanaa humna ittisa Tigraay irratti dhiibbaa guddaa qabaata jedhamee akka hin eegamnee fi ammallee humnoonni Tigraay caalmaatti of ijaaraa jiru jedhee jira. Gaazexaan dhimmoota odeeffannoo fi tikaa irratti xiyyeeffatuun barreessuun beekamu kun humnoonni Tigraay tooftaa duubatti deebi'uun hordofaniin kisaaraa guddaa osoo hin kaffalin tooftaa fi tarsiimoo filataniin naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa bahuu danda'uu isaanii ibseeti jira.
xiinxalli gaazexaa Afrikaan Confidential. Humnoonni Tigraay haga ammaatti marfamanii waan jiraniif dhiyeessii waraanaas ta'ee gargaarsa namoomaa argachuuf karaa sana saaquuf jecha haleellaa gama lixa Tigraay irratti taasisuun waan hin oollee fi sochiin waraanaa guddaanis taasifamaa jiraachuu barreessee jira. Tahus Abiy Ahmed loltoonni biyya ollaa Isaayaas Afwarqii akka balbala lixa Tigraay kan taate magaalaa Humaraa to'atan affeeree waan tureef waraanni Eertiraa kuma hedduu ta'u hidhannoo guutuudhaan lixa Tigraay qubatee jiraachuu saaxilee jira. Xiinxalli kun humnoonni Tigraay haleellaa gama lixa Tigraay kanaan cinatti ammallee duula bal'aa gara kibba biyyattii jechuun Finfinnee, Bahirdaarii fi Gondar irratti taasisuu akka malanis tilmaama isaa kaa'ee kunis gaaga'ama siyaasaa fi namoomaa marsaa biroo hordofsiisuun waan hin oolleedha jechuun akeekkachiisee jira.